Waan jiru yoo wallaale haa. Jaafi. Dhugaa duraa badde kam jechuu qaba. Hoo jechuu qaba. Waan inni jettu si duraa badde. Hoo. Hoo jettee akkasit dhaabdee. Akkasitti ofiisatti hoo jette atis. Isaan hangan ammoo san irra deddeebisan laal. Ati waan jettu ammoo laalte hoo. Hoo jettee tuma. Hangasii dhuftu. Ulumaan ooftee haa walii hayyee bari deemti gana. Tarraa dhuftu. Gana. Hayi. Afaan taseete waan jiru wallaalee barka waan deebisaa si jedhan tumaan beektu re'ee dhaqi sifa si jedhanii waan jettan. Ammaan dhufee nagayaan gaafanne jedhe. Tuuma tana keessatti. Tuuma tana keessa wal arrabsine yoo abbaan kiyya Ay wal lolanii ulee tumaatii wal. Tuuma tana keessatti dhukkee walirraa haamnaati ilaali. Lolaa bar ulee tumaatii walii ori'an. Egaa tuuma tana keessatti laal gama gama wal Ulee tumaa fa'aa baafannee walii ori'anii tuuma tana keessatti balaa walirraa baafna jeewa. Egaa Ulee tumaa fa'aa walii ori'an. Warra fa'aa wanni kana manyat. Akkasii gaaf tokko. Bar namoota batu. Gaaf tokko goddee tana karaa goddee kana tumaa nu yaamanii dhayine jeewa. Ammoo akkasitti tuuma tana keessatti gama gama. Tumsa ta'aniif. Akkasitti tanuma keessatti yaammadhe jeen oolee warra Usmaan. Duraanis nu ooluma warra Usmaan sani jeet akkasitti irraa wanna godhu jiru. Achumaa as garagalanii nutti as garagalan jeewoo. Akkasii injifanne jeewoo. Kaanis noolee warra maaliiti? Kaanis noolee warra Usmaani. Taana noolee warra abbuute kaa. Kaan noolee warra Abbuuti. Maa wal lolan? Taan ala. Abbootii teenyaati. Anta warri asii sun je'an hin beeku. Sanna dura baddee. Rabbi rahmata godhe saaliyaa jifa. Isaanumaa waa je'een jan dura. Sitti itti wallee boo baddaa dhufe jan daddaruu baddaa dhufe. Isaanumaa waa je'een jan dura. Yaa boo siir kana keessa qabeetuma jan. Dardarri baddaa. Dhukkee irraa kaasee kaa. Waggaa inni waa isaan waa je'aniin waardiyaa hararra keessa je'een tateessee nama sirraa eegdu. Dhuftee si haa gargaartu. Hujeen taleeylii bira teessi. Qaqqabee bara. Waardiyaan sareedhaa beektaa? Kaleelii bira teessi. Haa ta bira teessi jaartii miti. Asit deebisaa kannaa. Maashaallah maashaallah. Wallisattiis. Waluma arrabsan. Walitti dhaaran. Na'am ja'an. Wanni qa deebisuma walii qal'oo malee. Deebisuma walii kanna. Abbaan kiyya shaggooyyee sana qofa hin beekne. Meera deebi'ee. Goobni lafa looyee mataa kuusa ga'e Umar mataa gubbaa masaanuu natti ta'ee ja'a. Kaanis ni ja'a. Jimaan ganda lagaa tokko harka qabu isa guddaa mammaxxoo qabu ja'an oguu fedheefi tokko waan inni je'een ni wallaale. Wanni ilma maarree ka abbaa beeleessee je'een kana dura badde. Dhugaanni je'e na'am rabbi na'am dhugaa rabbii je'een wayimaa akkana naan jedhe na'am dhugaa rabbii amal lamaa sadii dalagaan hin dhiise. Boolloo fuula keetii bishaantutti ciisee loon meeqaatamii dhugee quufee dhiisee jira. Jeetu ofirraa deebise. Akkam jettu. Ilma abbaa beeleessi jennaan na'am jedhee dhugaa rabbiiti. Dalagaanii. Boolloo fuula keetii bishaantutti ciisee loon meeqaatamii Dhugee quufee jira. Dhugee quufee ciisee jira. Fokkina isaa himeef jechuudha isatti. Eegaa. Fokkina isaa himeef jira. Gaafa duraa akkasii wal arrabsan. Dhalaanis gaafa duraa waan jaarsi jiru san qarni beeyti. Ta ammaan beektu maal jedhee hojjetu. Namichi tokko jawwajjuma nyaata jira. Jaallanuma eega. Goda qabee. Wayyoo akkasuma hojii nyaata. Kan gargaaru. Jaartiinis beekta gaafa jaarsa kiyya mudhii akka ta'e ergale agabsa. Agabsa jettee yaadu jirti. Anuma hoggaa gabbaatti gabbahe. Hoggaa isiin gabbaate. Otu jira. Darasii irra kaa'e. Ilmi wadaa yaamaru waan bareefi deema. Wallaaltuchi hin dandeenii yaantal beeytuchi maan gartaa'i. Akkas jette. Beetuchumaan Silaa gartee. ammaa wayi dhageessuu hin jette. Golee turte fa'a. Dhagee barri sanbalaan kun. Hoom kophee takka dhiisee tuma takka fuudhee kophee takka dhiisee hojii. Kutee gas. Ala. Kophee takka fuudhee takka dhiisee kute. Takka dhiisee kute kaawwuu sun ooyiruu keessa jiraa miti gaa'isee. Kophee sanii jee akka deemu. Ee deebi'uuf ta'a. Kalaama dhageeffachuu jira. Gaanni gattaa ijeen isin dhaga'ama. Hoggaa isin xiqqoo hagam turte hankammee tooni beekta. Hankammee tooni beekta. Santal goffistee maachi teessa. Jennaan kun jette. Miti lafa teesse. Isaan itti seenan. Kophee takkaan irraanfadhe jee ture. Hoggaa Eega. kophee takkaa dhiise. Harka qabatee fanna jechaa dhufe. Aduu malee maal jedha. Akkas gol godhan. Ay. Hanga takka beekti ilaal. Jaartiin. Waalaikum salaam. Gaa dooddufa. Hojii irraa fuudhu beekta. Bilaasuma goddaa. Waan kana waan. Qafa qabee. Garagalee bara. Ala. Warri dhagee barba duraa irraa qabna jiru. Sobdoomii Duraan niin dhawajee afaan fiige. Duubaa jechaan. Saamaan jinni hin kaa garagalee bara. Ifaan nama jira reefu. Sagantaa kutte gaa. Biyya galgalaa shoobdu. Waa cufa dhawan. Hayyee jedhe. Saamaan jenne. Saamaan jenne. Isaan akka mistiraa suuta waliin jedhanii. Sobdoorra baasanii jaanii yookaan. Isaan nu dhageefini. Biyya teenya. Huluulii ollaa keenyaa maqaan magaalaa teenya. Baanee misoomaaf teenya. Qawwee takka nuu dhayi aboo abbaa nageenyaa jennee. Adigaan Biyya teenya. biyya teenya. Huluulii ollaa keenya. Malkaan magaalaa teenya. Baanee misoomaaf teenya qawwee takka nuu dhayi aboo abbaa nageenyaa jenne. Dirqiin godhe du'a. Maal godhanis baatee dhagaafatanii hojjanne. Silaa dirqiin godhuu qaba kaa. Akkasiif irraa eeyna. Aboo dirreen tun teenya jennee. Qalama isaa qabate yaaboo barsiisaan keenya. Rabbi nu haa barsiisu aboo ijoolleen tun teenya jennee. Gaafa gaa misoomaa sanii yoo. Ani mallas gaara nu baase sanii beeyta. Guyyaa 10 keessa irra teenyee huccuun nu dhukkubdee. Namuu dadhabee bara. Quraana Kaleetti hime arra gaafata wayii galtiifi. Maamma korree beelarraa tijiyye. Asumaan garagalee. Yoo ja'a jennaan ni didani. Maasiyaa sanyii baaneen jeen facaa waan xiqqeessine. Misoomaaf gadi baanee nu takka waan dheessine. Duunullee ni cabsina. Duubatti waan dheessine duunullee adda hafnaa uumaa nu xiqqeessine hoggaanan jee mataa dulle gurba. Mataa lullee takkattiin deebise. Aboo koo siin barsiisa. Mee wayii si garsiisa. Gaaf tokko geedoo saree qabsiisaan jeen. Misoomni horii keenya turree isaa nu garsiisaa gaaddisaa nu gadhiisaa jeen bu'a. Gaaddisaa nu gadhiisaa jeen qabu. Ni waan biseensa gaafa. Misoomni waan keenya. Horii keenya turree isaa nu garsiisaa gaaddisaa nu gadhiisaa jeen guyyaa 10 kursii irra teenya kaaboo kamoo uumuu adeessa. Guyyaa 10 kursii irra teenya. Isuma barsiifna jedhanii. Waan takka irraa nu hubanne hanga kana. Maal hubannaa? Kalee rogaa qabatan eessi. Abbaa gareetii fi naannoo bicha. Garee waluu qofa jirraa ni beeytan. Wali qaba maarroo maayimaa Akkasuma beeyna jee. amma jedhanii akkasiin nu gubanii guyyaa kaan qaba. Gaaddisa dhufan. Eega gaara baanee gaaraa buunee horicha jedhanii dafa buunee boolla qonne. Aboo dhara kunne haroo kunne boolla guyyaa sagara kunne kana haroorra nutti meeqa isin dhaaba kamiyya abbootii gareetii beekna. Yaadiqii uma jedhanii ijoolleen. Aboo yaadiq akaakoodha. Akaakoon himatina adnaan isinuma qaraayansu. Aboo himaa uma jedhanii. Yaaboo fa'a. Wallaalan ka aboo. Amma haasaa hojii. Haasaa nurraa dhaabi malu. Nurraa dhiisaa ba. Mataa qabdu ati. Haa nurraa dhiisaa. Abbootii gareeti. Bakka ati jiraataa biyya kanaatii maka. Inni mattaawaa kan qabdu. Abbootii gareeti. Haasaa hojii bara. Haasoo jiraamee osoo nurraa. Qarshii 10 10 murannee jira. Qabxiisa kun bituu hin jedhanii beeku. Hin ta'u. Qabxiisa kun bituu jedhan. Wanni ilma maarree maarree abbaa beenee ishee jeen. Kan na dura badde. Dhugaanni jee naam rabbi naam dhugaa rabbii jeen. Wayimaa akkana naan jedhe. Naam dhugaa rabbii amal lamaa sadii dalagaan hin dhiise. Boolloo fuula keetii bishaantutti ciise loon meeqaatamii dhugee quufee dhiise. Jeetu ofirraa deebise. Akkam jettu. Ee ilma abbaa beeleessi jennaan naam jeen dhugaa rabbiiti. Dalagaanii. Ee boolloo fuula keetii bishaantutti ciise loon meeqaatamii Dhugee quufee jee. Dhugee quufee ciisee jee. Ee. Fokkina isaa himeef jechuudha isatti. Eegaa. Fokkina isaa himee jira. Gaafa duraa akkasii wal arrabsan. Dhalaanis gaafa duraa waan jaarsi jiru san qarni beeyti. Ta ammaan beektu maal jedhamu jiru. Namichi tokko jawwajjuma nyaatee jira. Jaallanuma yeensa. Goda qabee. Wayyoo akkasuma hojii nyaata kan gargaaru. Jaartiinis beekta gaafa jaarsa fayyamu dhiyaate ergane agabsa. Agabsa jettee yaadu jirti. Anuma hoggaa gubbaatti gabbahee. Hoggaa ishiin gabbaata. Otu jira. Darasiirra faaya. Ilmi odaa yaamaru waan bareedi deema. Wallaaltuchiin gaddeemii yaantal beektuchumaan gattaa'i. Akkas jette. Beektuchumaan Jiraata gattaa'i. ammaa wayi dhageessii jette. Golee turte fa'a. Gaafa inni dhagee bari inni sanbalaan kun. Oom kophee takka dhiiseetu takka fuudhee kophee takka dhiisee hojii. Kutee bari. Ala. Kophee takka fuudhee takka dhiisee kute. Takka dhiisee kute kaawwuu sun ooyiruu keessa jiraa miti jaartee. Kophee sanii jee akka deemu. Ee kaatee buutaa kalaama dhageeffatu jira. Gaanni gattaa ijeen hin dhagaaba. Hoggaa ishiin xiqqoo hagam turte hankammee tooni beekta. Hankammee tooni beekta. Santal goffistee maachi teessa. Jennaan kun jette. Ni fidde oguu lafa teesse. Isaan itti seenan. Kophee takkaan irraanfatte jee ture. Hoggaa Eega. kophee takkaan dhiise. Harka qabatee fanna jechaa dhufe. Aduu malee maal jedha. Akkas golgodha. Ay. Hanga takka beekti ilaal jaartiin. Waalaikum salaam. Gaa doodduka. Hojii irraa fuudhu biitta. Bilaasuma goddaa. Qarshii takka namarraan fuunu. Akkamii dalayda boo misooma dalaynaa kaa jenneetuma kaatee yaadee dalaynaa jeen. Karoorri isinii kan namee horojjatti irkani kutiiri horojjatti qara sagara boolla bushaashaati haaroo kana jeetu kana dura guutee kana katabatte taraa booda. Yaa kan hin asan ka haqqii nama kufistu silaasan kufifatti. Silaasan jette silaasan jee kufe ji. Silaa san jaanii baabarri kufee haa. Goota darbanii bea. Warri nama hin juusan. Haaruma san inni irra na dhufamee. Ka'aa darasaa jaa. Deemaa darasaan jeen gaaboo. Aboo maquma kanaa ammaa sun jajjaa'ee yoo ijaaru. Garaan bu'e. Dongoraa qabadhee haa. Diidan boo. Na dura qabeemi. Haata dheengadda isaan jaan san. Ijoolleen ni hin jettu san. Qabalee irraa saniin deebisee eegufa. Nuti haroo qotanneen jeen. Taqonne meeqaan geenye. Nam tokkollee waan qabnu haa qabnee hidhaa keenye rabbi nu haa gargaaru ijoollee teenya jaalalumaan as geenyeen jeen. Ammas haroo qotannee sillaasii illee itti goone raasaasii gadi dhooynee dirqamni gubbaan jiru nam tokkollee waan dhooyne jeen. Ammas haroo qotannee naannoo ooyiruu teenyaati namni Irra deebii. No arra. Haroo qotannee jeen. Taqonne meeqaan geenye. Nam tokkollee waan qabnu haa qabnee hidhaa keenye rabbi nu haa gargaaru ijoollee teenya jaalalumaan as geenye hin jeen. Ammas haroo qotannee sillaasii illee itti goone. Raasaasii gadi dhooynee dirqamni gubbaan jiru nam tokkollee waan dhooyne hin jiru. Ammas haroo qotannee naannoo ooyiruu teenyaati namnillee ni qotate gandi ollaa keenyaati nullee numa qotanne hanga taayitaa teenyaati hin usnuu ni dubbanna akka fedhii teenyaati. Dadhabne dhahaa gana. Akkasitti irraa deebisuu ture adigaa dura. Abbaay. Abbaay. Abbaay laga guddaadha. Laga addunyaan beekte taligaan isaa nu geesse silaa dhaquun seenaa hireeyyotiin nu geesse. Eenjee. Gaafa mallasiin akkana jee gaafuu gaafa mallas. Dhaqxe gaa Itoophiyaan kun Abbaay ittuma jirtiin. Eegaa. Gaafasiin akkana haasa'e gaafuu akkam jedhe. Osoo isaan hin haasayin. Yoo gaafuu haasa'e haayi. Haya. Gaafuu akkasitti haasa'e. Haya. Abbaay laga guddaadha. Mee maal qaba? Garuutti abbaa keenyaa gaduu san Diimaa. Diimaa malee sharmanya unquuftuu hin qabu gaara maddeef jalaa qabu. Namnummaan aalii qabu garee misoomaa qabu waanuma dhabee waan qabu. Dhalaas ittumaan baasee bara. Haya. Akkam jetteen? Hayo. Qaamee siifin bitaa. Qulqul gaara duuba. Qulqul gaara duuba. Maal beekta? Baranoo mataan huuba. Sharmanya karaan dhuuga. Gaarri guddaan sharmanya diimaan sharmanya duuba. Haya. Gaara jettuma tokko keessatti nogussa diima kaadhe. Qulqul gaarii dubeteeni. Ee tuulaan agaree jiru. Haya. Amma sodaattu malee lolli salaata duubaa duuda duubatti rafti baranoo mataan huuba. Sharmanya karaan dhuuga. Gaarri guddaan sharmanya diimaan sharmanya duubaan jeen. Haya. Hah? Akkamiin? Gaarii diimaan. Ee Haya. diimaan sharmanya duubaan jeen. Haya. Hin qabamtuu bara kanaaf. Ni qabamte. Moobaayilii irra qabatte. Moobaayilii irratti qabu jira bar. Amma maallaqa naaf kennitan. Beekamaa mi? Aboo haa hedduu bara. Ayi. Gaafa tekiroota. Si Laal. warra moobaayil guddoo qabu. Laala. Achirratti ilaali. Isaan hin beekan. Waan inni hojjechuu jiru. Okotti lattafe moo qoysi. Okotti lattafe kai. Kai kai lattafe. Gai. Hai. Awwa jillimaataan Ai. Akkasittiin Amma akkasi jee kunuun takke. akkasittiin ta'a. Je'ee beeyta. Namni garii ogeessa ka qalbii isaa waa beeyta. Dubbii rabbii waan beektu uffataan gabbachuun ooluu haati du'aa eeyyu. Salaam. Nagaa fayyaa. Tumsa if duuba eeytuu if duubaa dhabdun beeytuu hordaa namaan dhaabinii jalallee jiidhun beeytuu jegaaboo garte korootaan walitti ta'uu ta'an Oromiyaa namuun duune fayya qaban. Aya. Eegas gaa dhufu ta'e. Aya. Eh? Aya. Laal bishaan dhugaatii hin taane tuudii daakanii bahan maalii eega bobbaan hin oollee ganamaan bahan maalii eega hojjaan hin oollee moo'anii galan maalii. Kiisha haadha yaa. Ayyee moo'anii galan maalii. Maasha Allah wallahi. Eega hojjaan hin oolle moo'anii galan maalii. Hin jeen. Maali jechuudha. Ayilimaa looniin nyaatee tana fagaa dhagaata ammaa tana gaafasiitti jamte dubbinni beektanii. Eega. Ifaan gaa. Ati eeggadhu gaa. Ayilimaa looniin nyaatee baxxee dooserii nyaatee kafirraa oole malee aboo ka nyaate nyaate. Ayilimaa ka diimaa fuulaan eegu diimaan ka adii duudaan eegu. Adiin ka tooma eegu toomni ka foolaat eegu foolaatiif jalan eegu. Gurbaan gaaddisa beeku galgala dubbiin jeequ gurbaan galgala jeequ guyyaa gaaddisaan beeku harki gama garaa eegu mirga namaa waan eegu jeequ. Eettichi ba'e gaafa san gaafo dabroota kanatti loleen gaafa san. Isaan gaafa dubbatan. Madoosha fuudhee gaara baasa jala. Ana ammoo waan birootitti hin jira. Laa jara ittichi gara galeetiin duunullee addaa afnaa uumaan nuti qeessine jaan. Garasiin dura kam jetti? Akka jeedalloo roobaa saksakaa si barsiisa. Ajjeesee lubbuu sin baasuu worqaa sumaan garsiisa jettiimi. Aboo koo siin garsiisaa mee wayiin si barsiisa gaaf tokko jeedoo saree tafsiisaa misoomni horii keenyaa turree isaa nu garsiisaa gaaddisaa nu gadhiisaan jedhe. Sana reefullee jeen si haa barsiisa. Arras deemma. Bareedduu. Lama deebitee akkasittiin kaa laal. Salsalliin aadaaniiti wayyaan sabbataaniiti. Hogguu takka laal qabisa kana qabduu naa tolfadhu. Laal. Salsalliin aadaaniiti wayyaan sabbataaniiti haama afaan wayaamaa. Harka aananiiti gaarii afaan nadhiitii mootuma nurraa eegaa jecha keessa numiiti misoomarra numiiti jaa. Egaa kana fedhaadana. Boosoo faanurraa eegaa misoomarra nu miiti. Boosu nurraa eegaa takka albula gaalaa galu galgala jaarsi manaan agarreen jeen. Mirgaan qabaa sa'aan fedheen gala jetti yoggaa misoomarraa dhufees manni dukkannaa ijoollee haateen galtuu ta'e jaan san ni jirtii bara. Dantaan qabduu meessuma darsuma gurrachu faqee sana turani. Jaarsi jaarsuma gaafataa bara hoggaa galee jiidha. Jaartiin achi boodaan horii gaafata. Ati hin gallee jiru cufaan kaa. Boosuma nurraa eegaa takka albula gaalaa galu galgala jaarsi manaan agarre. Intala eessaa dhufteedha dhaweeti lafa buusaa gurbaan qalbii darreedha. Qayeedha si dhaabbattii bareedduun naannoo tarreedha. Ajennee. Caayaadha wajji teenya laalamee haawwan keenya harkaan nu gammachiisaa laalaa shamarran keenya mirga keessa waan tunne barnullee moggaa teenyaan namuu guyyaadha qaba guyyaa keessallee eenyaan jeembo saraa takka kanaan jeenini saraa takka irraa hin faarsa bibiliftuu ganama taligaa waliin dhooytu ijoollee haadha mana kiyyaatii dhalattee tun dhageenyee qooytu takka haadha mana kiyyaati if duraa dhabuun fedhuu haadha ilmaa kiyyaati yoggaan jee lali gaafa beerri. Hafe dhuus gaala nyaataa kaanis baraara nyaataa gammoojjii biyya teenyaa bofaa mujuloo nyaataa humna lafaan didanii booda xuraaftu nyaataa. Akkanaan jee ta duraan kannan nin deebisee bara haasitti hin deebisee. Maal jettee qarashiin ilmaan nyaata qaraa loontu si nyaataa dalaganii yoo du'an ilmaantu namaa nyaataa. Maal jennee? Ati kana jijjiirtee. Kana jijjiireetiin je'e beektee qajeellotti oofe duula misoomaa dhufee gurraan ni dhageessanii aboo kaanii kaanaa maalumaaf tetteessan nama qe'ee fi dhufee ifirraa geggeessanii haa irraa galchinaa keessumaan qopheessan hin jeen gaagoo. Ayyee. Tokko abbaan tokko sitti hin dhiyaatu wallahi. Afaan kaadha. Waan baanu. Akka biraa nagaa qabdan. Qalaxaan ka bobbaanu. Rabbii wal ta'a fedha. Marumaan haa bobbaanu harkaa wal qabaannu haa wal quba qabaannu jedhu. Egaa. Nannaqeetuma roobee rabbiin lolaa lafatti nu garsiisee magarsee irra dhaabe rabbiin ni'imaa nu garsiise. Amma shukrii rabbii fi kanamuu gammachiisee ni'imaa san nyaachisee jiru. Tamam, kan itu. Hasani video kalau gara ambisi mi.